Silaa yaa Rabbi, maammadoon bara kana galii hin beeku, hojjedhu malee. Ani maxaraguma kana nama arraqame moo maaluma inni ani akkanatti ganamas galgalas xaragaadhuma qabadhee hojjedhu kun. Inni natti bilbilee gali naan hin jedhu, hojjedhu jabaadhu. Ay maammadoo bara kana, abeet maammadoo bara kana, abeet maammadoo bara kana, abeet maammadoo bara kana, safuu safuu safuu. Namni baratee maarraqama jennaan ani maxaraguma tanaa nama arraqama. Barumaan ishuman qaba. Barumaan ishuman qaba. Balaa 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 balaa. Maaluma godhee laata Waaqayyo, maaluma laata? Namni daftara iskiriftoo daftara qabatee maarraqama jennaan ani garuu maxaraguma tana barumaan ishuma tanaa nama arraqama. Abeet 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 abeet. Mee. Yaa hojii bara kana, abeet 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 abeet, maaluma natti bilbilee moolaa ganamumaan jammare kaa maammadoon kun. Abeet, maal jedhamu laata? Hello. Naguma, akkamati? Ee kaa jira, maalan godha, kan biraa jira kunoo. Maal goota? Maal akkan godhu barbaaddaree? Silaa ani marraqamni namni baratee marraqama jennaan ani silaa maxaragaadha nama marraqame, maaluma akkan godhu barbaaddaa ati? Ee kaa. Ee jabaadhu jedhati, jabaadhu jedhi, barumaan jabaadhu jedhi, baruma kam gali naan jetta garuu. Mee dhiisamma, maana salattee, jireenyi kee kun na salattee dhugumatti. Maal jette? Yoo zayitii waddade, ani barumaa nama xaragaadhuma qabadhee jedhaare, zayitii waddade maal gocha gala? Zayitiin birrii meeqa galee yoo jette, 1000 yoo gale maarree? Xeefin birrii 100, birrii 1000, birrii 100 xaasaa tokkichi waan galeef ani asumatti hafuure. Beektaa laali, bara baarri bara namni baratee marraqamu ani maxaragaadha marraqama. Ganamni maxaragaa, galgalli maxaragaa, guyyaan maxaragaa. Maali gooftaa koo, maali? Maalii godhii? Bara egeree galta. Barumaan bara egeree galta. Bara egerees bara achaanutta oomuma galii boqadhotta garuu ati. Maalinoo? Intala baluu takka akkas taate jedhee tananis ka akkasii ta'are. Dhugaa jedhi ka. Abeet abee, yaa nama kana, yaa dhiira kana, yaa dhiira kana, yaa dhiira kana. Maarree nuuroon waddadee, nuuroonis waddadu, xeefinis waddadu, zayitiinis waddadu, wanti waddadu akka namni jiraatetti jiraannaa, maaloo gali naan jetteeti. Barumaan jabaadhu, barumaan jabaadhu, jabinni kiyya maali kaa? Araba Yesuus, ankee kun adduma siruma adduma siin jedhe. Xinnoo turii, maalitti tura? Intala intalli warra Baqqalaa sun eeggadda yoo galtu nagarreeti. Hoo galte maali jedhee, hoo galte maali? Ani isa gale maarra, ishiinis namumaa akka kiyya jaalattee qabdi, namumaa akka kiyya wajjin jiraatti. Kunoo ishii galtee jireenya ishii gaariidha. Tanumti hoo gale maali? Anumaan garuu hin galinii, hin galinii, turii turii jetta. Hammuma oomittan turaanii. Manni kiraa waddade. Silaa waggaa meeqan kunoo biyya Arabaatti kunoo maxaraguma kana qabadhee duddi kiyyas dadhabeetu duddi kiyya na dhukkuba, maa mana ijaarree jechaan naqxeeti. Oo lafa bitte amma sammaati mana ijaartutti si eeguure. Mee bilbiluma keenarraa cufadhu, bilbiluma keenarraa cufadhu, mee siifan deebisee bilbila. Maali kuni giiftaa waaqa? Kunumti maal uumame garuu? Ani annaa ajaa'iban dhiira bara kana, hojjedhu xeefii waddadeedha, hojjedhu shiroo waddadeedha, hojjedhu manni kiraa waddadeedha. Inni waggaadhumaatti taa'ee tas naannoo kan itti waddadu. Ani silaa dubbiin namaas dadhabee, ifaatuun namaas na salacha'ee, ganama ol ol jedhe namni hojii garagaraatu argannaan ani ganama akkuma hirribaa ka'een maxaragumatti xopha. Ganama akkuma hirribaa ka'een maxaragumatti xopha. Na salacha'an hojii. Yaa jireenya addunyaa tana. Achii nuroo waddadeedha. Akka waan kunoo nuti shamarran biyya Arabaa hojjennu waanuma nyaachaa oollutti fakkaatu, maal kun waddadee, shiroo waddadee, manni waddadee, maal waddade jedhu. Nuyi nyaachatuma nama farda nu seeni, nus namuma akka isaaniiti. Isaanis akkattuu jiraatu jiraanya. Keenyuma bichaa faarsu. Hamma ani kunoo yaaddilii koo yaaddilii koo oommaa saddaamee dhumamu. Manni kunis laachisi dhuman xaraga dhuman xaraga barmaan dhuman xaraga. Akkuma kunoo abeet maxaragaan kun irree kunoo jalli isaa akkanatti dhumu akkanatti anis humni koo akkanumatti dhumu. Nama naa laaluudha. Maal jedhee maali? Jireenya kiyyaaf hoon jedhetti haku inni achuma turi jedha. Abeen maammadoo barana maammadoo dubartiin barbaanne birrii malee. Yoo warra kiyya jedhe warri kiyyas jabaadhu intala ta'u. Hunduu dooraalaa as ergii, birrii kaardii as ergii, maal as ergii, maal as ergii jedhu. Ani birruma kaardii sanittoon ergu isaan akkamumatti na yaadu. Osaan na yaadne ani yoon sanittis sanittis hin ergu lafumaa fidatti fakkaata. Ani silaa dafqa koo akkanatti xuruuradhee fida. Mee yaa bara kana. Waan hunda keessaa yaa Waaqayyo. Ati anuma biyya ormaa tana naa fixadhu maxaraguma kanarraa na hiiki. Maali gooftaa koo biyya Itoophiyaatti sinuma mana xaranagan. An biyya kanaa immoo biyyittuma jedhe. Misaanoo dhiyaate maxaragaadhu. Ganamni maxaragaa, guyyaan maxaragaa, sa'aatii booda maxaragaa, sa'aatii sa'aatiitti maxaragaa. Ka'eetuma itti bilbilee maalan jedha. Ani ji'a lamaan boodatti galuu baannan sii kan jedha. Sinii kan jedha. Maammadoon bara kanaa quufa birrii malee dubartii bakka jiraachisuu hin dandeenye. Haa dubartiin gazzaba isaaniitti taate jechuudha. Ilmaan itti bilbila. Gudi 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 gudi. Ani maxaragaa nama raqamatti fakkaate anis baradhee kan barumsa koo dhiisee as ga'e malee odoon baradhee xumure maali itti fakkaata isa? Oo naguma anumas siin jedhu ani ati barumaan birriidhumaaf jabaadhu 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 jetta. Ani dhuguma amma na salachee jira. Amma na salachee jireenyi kee kun amma dur miti amma na salachee. Kanaan booda ji'a lama keessatti galuu baannan anis bilookiidhuma si godhee tanani bakka maammadoodhumaan biraatti gora wayii dhiirumaan biraatti kan gora malee maali gooftaa koo hankee waa'een birruma jabaadhu malee ani ani sitti humni koo dadhabe bakka maali yoomi fanan jiraadhu barbaadde. Jabaadhu tiin galtaanuu si qabbanecha maaliin na qabbanechita aannan seete moo ati of mallaphee koo qabbanechitu maaliin gubaan si bira jirayyuun. Maalas si gubaa maallan gubne anarra biyya ormaa taayamu mana na gubdee jabaadhu jabaadhu ani ganamas galgalas duddi koo na citu asitti ati jabaadhu jabaadhu malee waan beektu maal akkanaa gootu barbaadde. Eeka hoo dhuftee algaarraan buutu algaarraan na buustu miti algaa sanuu qabdaaree garuu. Lukas na dhixxa. Abeet yaa afaan dhiira bara kanaa abeet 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 yaa jireenya addunyaa kanaa yaa rabbi ani anna garrame waa'een keechan kuni sinnama yoo sodaa dadhabda waaquma kana sodaattani waaquma guddaa kana sodaattani amma moomitti nama sobdanii jiraachuu barbaaddu jedhe maaliin haa